Har'a guyyaa simannaa soomanaa simannaa qaari'eedha. Kanaan wal argate har'a maashaallah gammachuu ajaa'ibaatiin nu jira. Alhamdulillah. Saniifuu waa maa wakkatiin nuun beeknu irra. Maashaallah. Waa lama. Gammachuu lamaatu. Guyyaaleen Jumaa. Naam. Edanillee Ramadaan. Dooktarillee kun as jira. Daawwattoota keenya akkuma beektanitti har'a masjid Bilaal keessa jirra. Simannaa Dooktar Afiifiif asitti walitti qabamne. Yeroo duraatiif yeroo jalqabaatiif masjid Bilaal dhufeetiin arguu qaba jee boordiin masjidni imaamni simannaa ajaa'ibaa oowwaa goonaaf jedhanii bifa bareedaadhaan qophaa'anii akkasitti masgida garsiisaa jiranii. Hawaasni Islaamaa gaa guddatee bal'atee masgidni har'a sadarkaa haga gurguddaa sadiitu jira. Saniif simannaa saniif as jirra. Isin daawwachiisna inshallah. Ayyee ayyee ayyee. Ayyee. السلام عليكم عليكم كم يا ريال Asitti bifa bareedaa kanaan. Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan. Live irra jirtan kaa? Hordoftoota daawwattoota keenyaan maal jettan duuba? Ramadaan mubaarak jettanii moo? Ramadaan mubaarak. Kabaranaa kabara hedduu. Aamin aamin. Ayo Abu Kamal. Masha Allah. Dr. Afif Muhammad Taj. Masha Allah. Masha Allah walumaanuu. Ayo Maam Sani. Atilleen kabaraa jiru jazaakallah. Ramadaan baranaa bara hedduu. Baga sheekallee nu fiddanii. Walumaanuu baga waliin dheessine isin jenna. Bara gammachuu Ramadaana gammachuu nu haa godhu. Dr. Assalamu alaikum. Kayfak? Sheikh Muhammad Sani. Assalamu alaikum. Alaikum salaam. Baga itti isiniin gahe. Walumaanuu rabbi nurraa haa qeebalee warra baatii kana keessa ibidda rabbi bilisoomu rabbi nu haa godhu. Aamin aamin aamin. Subhaanahu wa ta'ala ni danda'a warra karaa khayrii irra qeebalee karaa khayrii irra qeesse. Aamin aamin. Sodaa rabbiitiin giraajuweetii qaba. Aamin aamin. Mee imaama Masjid Bilal Sheikh Dasi. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gaa Ramadaana waliin geenye Walumaanuu warra boru nagaan waliin hidhatu rabbi naa godhu gaa. Aamin aamin aamin. Jazakallah. Mee har'a maaliif as jirra mee? Haa hordoftoota daawwatan Wallaahi har'a waan ajaa'ibaati. Waa lama walitti dhufte. Keessummaa gartee quraanaa guddoo tabbiitaan dhuftee fi ammallee keessummaa gartee namni hedduu gartee qeebalee gaarraan tana kaa dur qeebalee fi hammatti jiru gidduu keessummaa Ramadaana Ramadaana gartee walitti dhufe gammachuu san gartee quraanaa fi Ramadaanni walirra deeman gartee. Maaliif jennaan baatiin gartee baatii quraanaati. Duuba sanii fi gartee har'aan tana keessummaa teenyaa Dr. Afiif gartee biyya irraa nu dhiyaadhu gartee na toofiqitti illee akkasuma dhiyeessinee toofiqitti illee har'a kun bilaal jirra. Ammoo ta bilaal tun ta addaati har'a guyyaa walirra dhufe. Akkatti gammachuu sanii asii walii qabnee taa'u jira gaayiti. Isinis gartee warra soomana duru afaan hin qabu deemu rabbi isinirraa haa qeebalu rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi gartee soomana nagayaa kan barakaa kan aafiyaa kan gartee itti gammadan kan itti gartee rizqii fi fayyaa fi araarama rabbi itti harkatan rabbi gartee haa haa godhu nullee haa godhu warri gartee bakka jirtanii du'aa hin dagatina gammachuu sanii as tattaa'u jiraan si jaa. Galatoma ulfadha. Hedduu takka galatoma shabaabni masgidaatis koreen manguddoonni hawwoonniinis gara duubaa sanii jiranii bifa kanaan gaa waa lama simachuu jira jechuudha ramadaanaa fi munaasabaa tanaan wal qabsiisee simannaa ramadaanaatiin wal qabsiisee Wantoota hawaasni beekuu qabuu fi irraa if eeguu qabu mee qabxi qabxiidhaan osoo nuu kaastan jenneeti inshallah. Sheekh Muhammad Saaniin imaama Masjid Ibn Abbas Toronto irraa dhufanii as jiranii bara nagaas Ramadaana waliin soomuuf as jirra. Mee egaa waa'ee Ramadaanaatiif wal qabatee akkami simanna uummanni nu dura dabre akkami simatu ture haalli keenya maal ta'uu qaba waan jiru inshallah gorsa waan rabbi isaanii laaffise irraa inshallah waan. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وله الصلاه واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وسلم امين اما بعد فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام. ببلو لو شيخ ناصر استاذ ناصر المخايه babal'oodha lafa nuu kaa'e wanni gabaabduun jabduun ta tuquu qabnu Akkuma jedhan at-tahliyatu qabla at-tahliya akkuma jedhan mana qulqulleeffachuutu qubachuu duraa jedhan. Kanaaf waan godhan dura waan firraa eegan xiqqashatu jira. Asirratti immoo Hattoota lusuusu shahri Ramadaan ka jedhamu, hattoota baatii Ramadaan jara jedhamu saddeet isiniitu hima gabaabsumatti. Ka duraa televiziyoona. Warra keessa siyaatu miti, warra mana keessaatu miti, hattuun baatii Ramadaana ka duraa TVdha. TVn umrii teessi hataa, yeroo teessi hataa, hasanaata keessi hataa, kheyraata keessi hataa. Tanaaf wanni dhaamnu asirratti, jabaadhaa, jabaadhaa, TV kan mana keessa keessa jiru ofirraa eegaa jechuudha. Ulamaa kaa'e, nullee miti kana. Lammeessaan magaalaadha. Alaswaaq jedhanii magaalaan hedduu jammaata dubartiin laaltu jammaanii dubartii hadaraa eeggadhaa. Baatii Ramadaana keessa hedduu shopping godhuu fi magaalaa deemu, bakka silaa Quraana qaraatan, bakka silaa zikrii gootan kana cufa dhabdan, bakka xaa'aa Rabbii dalagattan dhabdanii. Sanaaf alhattuu lammeessaa kana jabaadhaa, ofirraa eegaa jennaani. Tasadeessaadha as-sahar jedha. Qaaxiraa goggoyduu teessee haasawaa bultee ganama subii dhiiftee rafta. Khusraanul mubiin jedha ulamaan, tana jabaadhaa, ofirraa eegaadha walii qabamtanii taa'u suni. Sun eeysan geessiti. Saahiba ofirraa eeguu, saahiba filachuu, warra wajji teessu, warra wajji haasoftu sun filachuudha nu geessiti. Amriin saahibaa hedduu jabduudha. Amriin saahiba filachuudha. Ilmi namaa kuni وخلق الإنسان ضعيفا jedha Rabbiin, ilmi namaa da'iifa uumamee jira. Nama dhiisiiti beeyladaatu dhiibbaa irra qabaata. Akka Rasuuliin uumetti عليه الصلاة والسلام hadiisa sahiha. الفخر والخيلاء لأهل الخيل والإبل والفدادين jagarte. Iftuuluun fi amala hamaa qabaachuun boonuun warra gaala tiifatuu fi warra gaala horsiisuu fi warra fardaati. Amma warra gaala ofuun filaatte solloquma kanaatiitu wanni ichi kaayyatee akkuma gaalli mataa ol qabsanii ol qabee deema. Namni hangas dhiibbaa gaalaatiitu influence irra qabaate. Isaatu dhiibbaa irra qabaate. Faallaa kanaatitti waqaarri fi ibda qabiinsinii fi gartee khushuunii fi waqaarri لأهل الغنم jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Warra re'ee tiifatu, re'een ededa riqattee gaggodhattee akkas jetti. Namni re'ee horsiisu re'ee suniitiitutu dhiibbaa irra qabaate. Amman takka da'iifa jechuun nama beeyla hadiisa sahiha Bukhari sun keessa jira. Beeyladaan dhiibbaa irra qabaatu maalayyaa saahiba hamaadha. Hadiisa namticha 99 ajjeesee abidachatti hidhatee 100 guuttate. Rabbiin nama hangas balleesse ni araaramaaf jechuu hanganuma hedduu namni irraa odeessa. Kanaa miti ja'a sheekul Islaam. Wanni mafhuumnichi irraa beekamu, dawaan namticha sunii kenname maali? Ganda duraanii san uummata badaa jiraarraa deemi. Ganda uummanni gaarii jiru dhaqi. Saahiban gaarii dhafilee. Sababaa inni ganda saahiban gaarii itti deemu waan irraa jira. Tasadeessaatis afreessaadha. Alawaadha. Matbaxa jedha. Dubartii dubartii laata. Dhiiraas ni ilaalti malee. Nutis numa godhannaa bara nyaata. Yeroo ofirraan gubina. Yeroon qoonqoo adda addaa baafatanii xabaan nyaachuun dhibee gaariidha. Ni'maa Rabbiiti. Ammoo ofirraa eeggadhaadha, yeroo teessan qusadhaa. Alawaadaa keessatti odoo gosa adda addaa sharraatanii, gosa adda addaa bareechitanii, guyyaan isin duraa dhumee Ramadaanii yeroo ni deemti, isin kutinii jedha. Baaba, garuu sheek as bira gaafiin qaba gaa. Warrummaan dubartii cinqu tokko nuti bara. Nyaata akkanaa naaf hin goone, shurba akkanaa naaf hin dhaabne. Warrummaan ani saditti siifee nyaata akkanaa naan goone irra jedhee dubartiillee dhiibbaatti gurguru tokko. Mee warra saniifillee osoo dhaamtanii keessa. Qabxii baree hedduu qaba. Yaa billah, Rabbi warra sanirraa nu godhin. Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام barsiisaa ta'uu wajjin, daa'iyaa ta'uudhaa wajjin, abbaa waraanaa ta'uudhaa wajjin, كان يكون في خدمة أهله كما يكون mana keessa warra isaa kakaddamu, mana keessa khidmaa ka godhatu, waa ifa ka godhatu tahee masculinityn isin jettan warri language in the language of the land ganda keessanii kanaatitti tanaa miti. Dhiirummaanii namni warra fi gargaaru, isin kana goote, kana cinaa godhu, kana cinaa godhu ibaadaadha. Sunis niyyattee warra kiyyaan kaddamee gargaaru jette waanuma dalaydu cufa. Sheekh Usaymiin akkana jaadisa, إنما الأعمال بالنيات yogguu waan dalaydu cufa aadaa cufa niyyaa ta'e ibaada jijjiiruu dandeessan. Nyaata nyaattu, dhugaatii dhugdu, makiinaa ooftu, karaa deemtu, warra kiyyaaniin gargaare akka xaa'aa Rabbiitti irratti hin jabaannu jettee yoo niyyatte ibaaduma sii lakkaawwanti. Rasuulli Rabbi ayyuu Aishaa na gargaaru ture akka salaanni ga'u jettimi. Naam, naam. Kanaaf jennaan sun wanni dubartiin gootee keessattuu biyya tana keessatti wal qixa godhuu qaba namni. Isiinis siin qixa deemtee dalagaa jirti. Wanni isiin sii gootu hin jirtu. Atis wajji godhuudha qabdaa. Kanaaf guyyaa qiyaamaadhaa sheetichi tokko kiyyu as dhufee as ziyaaree aalima guddaa Masriirraa. Guyyaa qiyaamaadhaa biyya Arabaa keessatti illee hedduu ni beekama. Dubartiin mana sii tolfattee, qaama sii tolfattee, hojjefattee jaarsa sii simachuu bichaa dalagaa sidha. Wanni biraa takka illee hin jiru. Rabbiin dubra keenya jaarsa akkasii haa kennuuf. Guyyaa qiyaamaadhaa jannata bakka teessan san isinirraa fudhattee, isin bineensitis isinirra hidhamtee azaabatti fuudhuudhaan isinii sodaadhaa jedha. Suniif Rabbi nu haa tiisu. Namni gartee hundinuu irraa gorfamuu abdii qabna. Tashaneessaadha haati kanuma si wajji jiru kana kanumaa tiititu. Telefoona. Yeroo telefoonni yeroo teessirraa balleessee, khayraata keessirraa balleessee. إلا ما رحم الله والله حسن الخاتمة ما هو من أوكي. ربنا ستر، يا الله نستر. Jaheessaan doy'ummaa baatiin tun baatiin. Oguma qofa arjummaan oduma gaarii baatiin tun baatii arjummaa dhufatti beekanii dhumatti hin seennu hadiisa. Booda baatii namni if yaadachuu qabu obboleeyyan kiyya harakkina jiruutiitu badii laan du'e bilisaan haal na gargaarii naan jechuu jira jechuu mataa keessa qaban. Na gargaari jechuu mataa keessa qabachuudhaan itti seenuudhaa jedha nama obboleeyyan kiyya obboleettii tiyya rakkina jirtu na bira dhaabbadhu naan jechaa jira jechuu mataa keessa kaa'ee Ramadaan eegalee jira. Suniif doyidhummaan wanni jabduu takka tagartee firraa eeguu qaban baatii Ramadaanaa keessatti keessattuu. Torbee isaa isin irraa fixe tana malee tamaayyii takkumaa. Almajaalisul khaaliyaa an dhikrillah. Teessuma zikrii rabbiitirraa qullaa taate sanirraa fagaachuu. Alhamdulillah rabbil alamin amma nuti dalaguu jirra gartee. Bakka Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu sahabiin jaliilli sun waggaa du'uu deemu rabbi dubbate. يا رب أنك تعلم أني لا أخاف الموت لا لجري الأنهار ولا لغرس الأشجار ولا لجني الثمار وإنما لمكابدة النهار ولمكابدة الليل وذم الحواجر ومزاحمة طلاب العلم في حلق الذكر. نبي تجي يا رب du'an sodaa bishaan galaana yaafachuudhaaf gaafas wanni namni dalagatu sun ataakiltii dhaabbachuudhaaf timira dhaabbachuudhaaf irraa gurrachuudhaafis ammoo guyyaa soomanuudhaaf halkan salaatuudhaaf dhiira zikrii rabbii gootu dhiira ilmii qaraatu san bira taa'uuf hin fedhaa jedhe. Kanaaf marhaban biqaa'ibin qaala intizaaruhu jedhu welcome akkasii deeme suniif amma alhamdulillah rabbil alamin waan akkasii sana jira jechuudha. Warra sanirraa rabbi naa godhu majaalis akkasii irraa fagaachuudha. Karraa boodaa akhiiran kabiirul nusuus mootii guddaa hattoota kana bifa olii التواصل الاجتماعي jedhanii social media jettaniin social mediadha jedhan kuni qaatilun fattaah jedhan agartee otum beenis nyaatee si ce'ee si dhiqee si ajjeesu kana jedhan warra kanaan hundarraa hojii qabu rabbi naa godhu warra waan gartee ramadaana irraa arkatan sodaa rabbii sanii ramadaana irraa bahu rabbi naa godhu warra haqa quraanaa cufa dhaggeeffachuudhaan qara'uudhaan haffazuudhaan gallallaaluudhaan itti dalaguudhaan kan gabaabumatti isin jedhan hayni quraanaa hangana daliila quraanaatiin wajjiniin Amma haqa san cufa eeggatu rabbi naa godhu. Gaaffii biraas ni kan sheeka. Asuma finne. Har'a sheexanni ni hidhama. Sa'a meeqa irraa hidhama sheexanni mee? Sa'a meeqa irraa hidhama? Wanuma jennee Nu bira gama gana magribni hin taane beete. Akka Ameerikaa. Gaafiin akkanaa sun tagartee malakul mootiin ummata miliyoona meeqafaa biyya cufarratti akkamitti yeroo tana fuudhuu danda'a jedhanii gaafiin tun gaafii gartee ira wanti dandeettii rabbi dhaqqabdu. Inni nuti akkatti beeknutti baatiin ramadaanaa hogguunii fi seente suffidat maradatu shayaaxiin jedhi gurguddaan jajjabaan. Awwal leelin min Ramadaan. Awwal leelin min Ramadaan. Awwal leelin Ramadaan kuni Nuufis soomannee halkan san immoo halkan soomanuu hidhachuu deemnu kana. Amma kun oguu magriiba aduun gas seente. Arra. Lunar calendarii fi solar calendarii jira. Gregorian. Wanni akkas jedha horii wanni miidha keenya. Sirri. Sanaa qamariyyaadhaatii fi sanaa warroon muslimni sanaa qamariyyaa. Naam. Sun guruuba shamsitti irraa seenti wanni inni guyyaan dhume seenti suniif achumarraa eegalamti tahaa isiinis ni hidhamti warra waan biraatis gartee firraa dhoorku nafseedhaas Amiin. walitti dhihaatee wal maratee firraa dhoorkaa ta'u daddabraa gara namni hundinuu walirraa ani akkumaan dhufe kin jedha amata kana barnaamijni an dhufeef Sheekh Bashiir Fattii sime hoorri hin qicaa siif hin qicaa jechuun hin dhufeen jee isinirraa isin hin qicadha isiniifis ni hin qica akkasii jechuudha akkasii nu dabarsaa amma. Amma jara kana itti deemina. Har'a isinumarraa qicanna. Lakki lakki. Wanni gaafa nuti biraa amma rakkoon jiru Ramadaana kana keessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Dhiifama nuun godha namni irra hedduun laaqana hin nyaanne sagantuma tanaaf laaqana illee dhiistanii taa'u jirtanii. Sheekootii teenya eeguu jirra. Sheekh Bashiir fa'aa kun amma Mississippi bira gahanii. Inshallah they're gonna be here in the next 2 or 3 minutes inshallah. Barakallahu fiikum. Nu obsa walumaan inshallah keessummaan guutuun gidee dhufte laaqana waliin nyaannee du'aayii walii goonee ramadaan waliin kee bal'aarra inshallah. Barakallahu fiikum. Amiin. Akkasii daqiiqaa 2 3 nu obsa inshallah seenu jirra jedha. Gaafii nama jirtu waan biraati miti. Yeroo hedduu namni salaata taraawihaa kana jeeti qaaxiraa buulee marii kaastanii jirtan. Salaata fajrii irraa rafa. Fajrii kana gartee namni leetfaa salaata. Salaata ishaayii haga jabeessu caala salaata taraawii jabeessa. Haga salaata zuurii fardii namni jabeessu caala salaata taraawii jabeessa. Dubbii tana wal qabsiistanii mee hagam takka wanni tun shari'aa islaamaa keessatti rabbi biratti illee nama salphachiisti? Masjida tokko jira. Masjida keessa masjida Ikhlaas jennaan. Taqriiban guyyaa galgala hunda imaamni masjida sunii exactly بالضبط waanuma ammatti dubbate ta'e waan kanarraa himu namni salaata taraawiyaatiif masjida guutuu warra rakkisu bareedduudha jedha gaarii baga goota ammoo tartiibu awlawiyyaa jedha priority sequence waan isin jettanii waan san namni beekuudha qaba maaltu barbaadama Maaltu dursa? Jabdaa Yoo dhiisuu mudatte kamirra dhiifta, kamirra laafifta. Ifa godhuun gaarii, ammoo kamirra wanni goota, kamirra jabeessita. Kanaaf fardiidhaaf salaata jama'aatii fi fardii fi Sunnaa. Sunnaa wal cinaa qabuun kun gartee akkuma nama dachii fi samii wal cinaa qabutti godhadhaa, gaarii sunnaa godhuun gaarii, ammoo not at the expense of an obligatory prayer. Kana kanatti kanatti ta'uu. Kanaafuu mee maal godhuu qabna? Karaan irra bareedaan namni fardii kanallee itti tiifachuu danda'u. Salaata sunnaa kanallee irratti tiifachuu danda'u. Karaa irra caalaan maali mee? Haala kamiin? Kan fakkaatu qaba, Allahu ta'ala a'lam. Ta duraa Namoota keessattuu dalagaa bariisaa fa'aa qabu ta'ee constantly nama remind godhu, nama yaadachiisu. Yeroo hundaa'u ilmi namaa kun yaadachiisuu barbaada ogummaa cufaahu. Hatta rasuula keenyaan وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين jaarratti mu'mina ni fayyaddi. Yaadachiisuu keessattuu yeroo ammaa, yeroo hundaa'u sagantaa jamaa'aa barbaachisaadha. Waajiba moo waajibaa miti jechuun dubbiin jajjabduu jira, sababoonni nurratti wanni jaani. Kanaaf jamaa'ummaan uummatummaan isaatu salaata fardii inni godhuu. Amma laal, dubbiin teessanii namni hundi adda wallaalee jira laal. Namni Rabbiin ati amma salaata taraawii salaatuu dhabuu keetiif azaaba ni seentamni jiru jiru. Salaata waajibaa salaatuu dhabuudhaaf, fajrii salaatuu dhabuudhaaf, zuurii salaatuu dhabuudhaaf, asrii salaatuu dhabuudhaaf kuni Rabbii biratti adabbii guddaa nama kabachiisa. Namni martabaa salaataa hin barre irra hedduun nama إلا ما رحم الله. Keessattuu amma salaanni diliin salaata tokko beekaa dhiisuudha, jala sarara salaata tokko beekaa dhiisuudha, farshoo dhuguurra, nama ajjeesuurra, zinaa godhuurra, ribaa godhuurra, waan shirkiidhaa gad tahe hundarra guddoo akka taate ulamaan kanarratti irra wal jala sararee haa beeka. Wanni isaan irra wal didan kafarame moo kafarreedha malee. Beekaa amda dhiisuu dhiisi. Amdan salaata tokko. أكبر الكبائر. Yaa inni hunda hin hafne shirkiidhaa gaditti. Wanni isaan irra wal didan warra tokkichaa sun beekaa dhiise kafre jedhu jira. Lakkiin kafarre san wanni isaan irra wal didan. Ammoo wanni san biyyi hundaa olitti jala muran jala muranii jira. Kanaaf waanuma ibaadaa ta'e irraa Rabbi isaanis salaata irraa nama gaafata. Akka waan ni'imaa sii godhe irraayis fayyaatee irraa dura si gaafata Rabbi isaan salaata. Kanama irraa irraa dhiiga irraa si gaafata. Kanaaf Akka Rabbii irraa salaata. Salaata. Ulfaadhaa sheeka keenya, Rabbi isin haa tiisu. Sagantaan gaa akkuma duraaf duubaan tolaa deemu jirtutti abdii qabna. Xiqqoo si sin jaabar maaliif na didda? Akkana goona. Amma namni waan tokko irraanfata sheeka. Keessattuu ni soomana, ni salaata, hajji ni godha, umraa ni godha. Zakaa. Mee dubbii ahamiyyaa zakaa tana. Zakaan dubbii jabdu sheeka. Keessattuu beelawaan zamanaa kun lakkoofsa hin qabu. Mee dubbiin zakaa tun hagam takka cimtuudha dhugumatti namni wanni arkaanni namni irraanfate keessaa tokko kana. Him jeeqate dubbiin zakaadhaa tuni zakaa arkaana islaamaa ta'uudhaaf namni hedduu dagatee jira. Kanummaan beeku warri qara'ee. Maaliif jennaan keetti isiin tun kiisha namaatti wixii jedha. Arkaana islaamaatirraa wanta kiisha namaatu wixii. Hidhamee diidee. Hidhamee diidee. Kanaaf nama Rabbi rahman abar inni immoo ibliisumaa fi nafseetu itti fakkeessa malee waan bas wanni hunda sadda xiqqaadhaan jiru. 300,000 maal walitti qabaate? Meeqa irraa kafala? Doolaara 7,500 qofa irraa kafala. Yaa kuma dhibbatti 2,500. 2,500 bakka sadii hin 7,000 fi Yaa doolaara 100,000tti no, fakkeenyaaf doolaara 100,000tti 2,500 jeen, 2,500 times 3. Waan tokko waliin jiru. Ammas takka basiidha jechuudha. Suniif Rabbi namaa laaffise malee dubbiin jabduudha. Warra kanarra dalagu jira. Sheeyxaanni kanarra dalagu. Yoo sheeyxaanni hin jiraanne nafseen irra dalagi. Buklummaan irra rasuulli kan uummata عليه الصلاة والسلام hadiisa sayyaa. Namni tokko kun wayiin kenna jedhee ka'e fakkiidha godhe bakka sunitti. Kobbortaa guddaa akka nama gakkaayyee. Arjaan kobbortaa obuu akkasitti gakkaayee, kobbortaan kun asii gakkuteeti ilaa miila bakka lafaatitti akkasitti bal'atee fi akkasitti tuqa jedhe. Waggaa kan nuti deemu lubbuun isaa akkasitti hafuura fudhattee kenniti jechuudha. Doyni immoo kobbortaan tun itti maxxanee ilaa hanga hokkee isaatitti hudha jedha. Namni doyni waa kennuudhaaf hafuuraaf itti ita hin danda'u. Rabbiin doyna nun godhin. Rabbi doyna nun godhin. Rabbi doyna. Kitaaba doyidhaa kan tokko keessatti warri gonnaa katabaniitiin arkee. Kitaaba mootii baasan ishee. Kitaaba itti baasaniiti. Nama Nama qooduu. doyidhaa karraa olii kaayaniiti nama tokkotu jira yaa. Subhaanallah. Namni kun doyidhaa hisaaba malee gaafa tokko duba namni tokko hedduu inni kabaju kan inni jaalatutti dhufe. Dhugaatti dhufe ilma isaatiin deemi foon kiiloo takka bareedaa bitii kootti jedhe. Ilma abbaa caalu si haa kennu kasi caalu guyyaa. Aamin hin jiinaa jedha ulamaan warri jedhu. Ilma. Eh? Haya. Haya. Karaa khayriitti irra si caalu, karaa khayriitti irra si caalu jette malee sharri si Yoo abbaan qophoo taate qophoo kasi caalu jechuun barreeffame. Ka khayrii si caalu malee. Deemamma. Namni kun booda ilma isaatiin deemi foon kiiloo takka bareedaa Naam. fidii jeen. Mucaan deemee mana foonii dhaqee foon bareedaa ni qabdanii jeen kiiloo takka. Akka timiraa arabni kan foon bareedaa akka timiraa kana qabnaa jedhanii. Isan timirri kiiloo meeqa jedhe mucaanis akka abbaatii doonii ta'uu deema. Irra kutuu deema. Timira kiiloo meeqa jennaan irra rakkisha ta'uu mul'ata. Isan iddaan foon kiiloo takka maaliif timira kiiloo takka binnee jee warra timiraatti qaqqee. Timira bareedaa kiiloo takka naa kennaa jee. Ni qabdanii bareedaa akka bishaanii kana qabna jedha. Maasha Allah tabaarakallah sheekotiinis dhufte. Inshallah. Qubadhaa maasha Allah. Takbiir! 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 Maasha Allah tabaarakallah. Waan goonu inshallah yeroonis deemu jirti. Namni as jiru irra hedduun khaadimoota masjiidaati. Sagantaa والحديث بقية. Sheekotiin karaarra turte. وللحديث بقية. Salaatanii sheekh Bashirfaan keessummaan kaataniiti nyaata nu fudhatan silaa bakka isin teessanitti isinii finna waan isin nyaattan hin beeknu namni waan adda addaa fedha yoo feetanillee bakka isin teessanitti isinii finna keessummaan Sheekh Naasir keessummaa fuudhee dura qaceeli baarakallahu fiik Sheekh Bashirfaan isaatti aanan baarakallahu fiik. Salah. استنى salah sih. السلام عليكم أديرو ما قلت الله مبارك السلام عليكم ما قلت اه شيخ يا شيخ يا دكتور تعال تعال تفضل السلام ايه يا كم كم يا مامي خد خد كبي كبي تبي انا ما الله الله كان اسهل يس.